Yooyyaa, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoonni keenya YouTube akkam nagaa fayyaa qabdu jirtu? Jirra bal'aa jechuudha. Waan isin jedhu har'a yaada wayitti isin galee. Dheengadda maakiin prank na goote, so har'amaaf prank godhee laalli jedhu yaadni kun akka waan billee cina jedhame. Maal isiniif fakkaate prankichi? Prankichi maakitti dawwale, ilma qaba jedhaan. Ilma qaba jedheeni waan isin jedhu waliin laalla jechuudha. Waan isin jettu I don't know garuu. Wallaahi. I don't know. Mee walumaan laalla, bakka. Nu yaachiseera. So kanaafiyyuu jechuun mee Rabbi nu haa kennu ilma sanillee. Rabas ta'u lolas ta'u fudhannee dachaana kaa deemne. Kanaafiyyuu let's go. Itti dawwalla. Maakuush! Maakidaaችን Maakidaaችን itti dawwalla. Hello, hello, lubbuu. Fayyee Makuush, akkam nagaa? Nagaa nagaa, assalaamu alaikum. Waalaikum Jettu assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Min dagadhe bannaash, dhiifama. Akkam nagaa? Nagaa nagaa. Jirra wallaahi, galata Rabbi. Eessa jirtu? Amma manaa gabbaa'uudhaaf anaa uffatee fixee damsii bilbila yaadu jiru bilbilte. Maal immoo viidiyoon bilbilee. Eessa, akkanumaan waa sitti haasa'uu barbaadeeti. Yoo viidiyoo banteen bilbiltu dubbattu hore. Waa sitti himuuf barbaadeetti, hin beektaami yaa'u. Sanumaaf har'a viidiyoo hin banin, beektaa Makuush. Waa natti himuu barbaadde, viidiyoo hin bantu duuba. Viidiyoo banuun banaa genne, yaa'u akkanatti bareeda jedheeti. Rabshaa keessa dhaabbateetu viidiyoo bilbiltaa, akkanatti waa sitti himuudhaaf viidiyoo hayyee maal inni silaa na ajaa'ibdi, kan nagayaami. Nagaa wallaahi, alhamdulillahi jechuun Maakuush, maal si fakkaate beektaa? Maal, nagayaa? Yaa'u hardhaas alhamdulillah, wanni keenya kun beektaa deemee deemee har'a gahee jira. Mee viidiyoo bani. Maal taane dammoo, fuulli kee sirrii hin jiru. Homaa hin taane Makuush, just silaa bara audio haasofne bareeda. Fuulli kan keente na rifachiisa jirta, wallaahi laazim. Maaliin si dhukkuba? Wallaahi hodhutti hin jira bara. No Makuush, na dhukkubeetii miti. Hayyee, cufadhu, bakka akkana cufadhu. የአዱንያ ትዳር ጓደኞች ለጀነት ሆነን አግረኞች የውዱ ጎጆ እመቤቴ። Wayyaa ilaahi, akkam beeku, maaluma jee akkan dubbadhaan hin beeku wallaahi. Alhamdulillah rabbil alamin. አፈቅርሻለሁ ሚስቴ ሆይ። በእስልምና ፍቅሬን መግለጽ Akkam taate isaa? Akkamiin ta'e? Ana fayyuu hedduullee itti na deebisaa jirtaa. Walumaan ciisnurree kaanii? Kottu, rakkoon hin jiru. Ciisi gaanis asumarran ciisa. Torbe.